Akkam jirtu daawwattootaa fi kabajamtoota chaanal kun guyyaa kana haala ajaa'ibaatiin wanta ajaa'ibaatiin wanta isin fayyaduu danda'u tokko isiniif qabatee dhufeetan jira. Kanaaf warroota chaanalii koof haaraadhan garuu dursa chaanalii koo subscribe gochuudhaan mallattoo bilbilaa xiqqoon na hordofuu hin dagatinaa. Please subscribe my channel. Amma guyyaa har'aa kana gaawaan isiniif qabadee dhufe kana haala ittiin yuutuubii chaanalii banannee akkaataatti maallaqa argachuu dandeenyu isinitti agarsiisuuf deemaadha. Kanaaf anillee sadarkaa kanaa keessan jira. Chaanaliin koo reefuu waan ta'eef haala ittiin yuutuubii yookiin yuutuub chaanalii kireet goonu isinitti agarsiisa. Kanaaf gara chaanalii kiyya. Akkuma jalqaba sanatti meegaa har'a akkaataatti YouTube chaanalii banannu isinitti agarsiisa. Kanaaf isteepotaan deemuu na hordofaa. Jalqaba YouTube seenaa, isa booda mallattoo gararraatti kan jirtu kanatti buuna. Isa booda gara your channel kan jedhu kanatti buunaa jechuudha. As keessaan chaanalii seenaa jechuudha. Gana booda kana nuuf fida. Asirratti create channel yoo jenne haaluma maqaama jiruun haaluma gadaatu kan jedhu kanaan isinii banaa jechuudha. Yoo barbaadan immoo asiitii maqaa kan barbaadan maqaa chaanalii keessanii itti guutuu dandeessu. Asumaaniin gadaatu biimaaniin banaa jechuudha. Kun hongaa amma chaanalii banannee jirra jechuudha. Chaanaliin keenya Gadaa jechaa jirti kun gararraati. Kanaaf amma haaraa waan ta'eef viidiyoo garaagaraa wanti irratti gadhiifame tokko illee hin jiru. Haaluma kanaan akkana jechuudha. Amma chaanalii keenya uummanneerraa garuu chaanalii keenya ediitii gochuudhaaf asirraan waan nuuf hin mijanneef yuutuubii keessaa hin baanaa jechuudha. Isa booda Google Chrome keessa seenaa. Google Chrome bananneen achirraan akka waan akka kompiitaraa yookiin deeskitooppii irra kaa'uudhaan fayyadamna jechuudha. Jalqaba YouTube banannaa. YouTube keenya deeskitooppii irraa godhachuu qabna. Deeskitooppii irraa erga godhanneen booda waan nu rakkisu hin jiru jechuudha. Kunugaa akkuma argitan deeskitooppii irra godhadhee jira. Amma gaa kunoo lafa xiyyi kun isinitti agarsiisaa jirtu kana seenaa jechuudha. Erga achitti buuneen booda wantoota filannoo asirraa kaa'u qaba. Isa keessaati YouTube Studio kan jedhu isaan itti bare kana itti buunaa jechuudha. Erga achi keessa seenneen kunugaa akkuma argitan nuuf baneera jechuudha. Erga nuuf banee kanagaa welcome nuun jechuutti jira. Kana jennee bira darbuu ni dandeenya. Amma gara chaanalii yookiin gara chaanalii yuutuubii keenya stuudiyoo isaa keessa jirra jechuudha. Haaluma kanaan dursinee yuutuubii keenya kana verify yookiin hojjechiisuu jalqabuun nurra jiraata jechuudha. Amma monetization isaa lakkaa'uun jalqabne waan ta'eef gara settingii isaa keessa seenuudhaan settingii isaa keessaati wantoota sirreessinuu qabna jechuudha. Kunoo settingii isaa asiidha. Isa booda yuutuubii keenya kana bilbila keenya wajjin verify goona. Isa booda yuutuubiin keenya seeraan yuutuubiin chaanalii keenya seeraan jalqabaa jechuudha. Isa booda asiitii upload faatti kan jiru jira. Achiin kunoo karaa sadaffaa kan jirtu sana tuqaasnaa jechuudha. Asirratti egaa steepii ani isinitti agarsiisu kana hunda isaa hordofuu isinirraa kunoo akkuma argitan asitti verified waan hin taaneef kunoo bifa magariisaa hin fidin jirti waan ta'eef ishee dura bilbila keenya wajjin verified gochuu qabna jechuudha. Isa booda as keessa seenuudhaan kunoo gara yuutuubiitti nu deddeebisaa jira. As keessa dogoggora waan nu fideef itti deemnee karuma ammaatti buuna jechuudha. Ammallee verified gochuuf itti buuna. Ammas gara yuutuubii nu geesse waan ta'eef dogoggora waan ta'eef itti deebinee ammas verified goona. Amma kunoo nuuf banee jira.
Isa booda kunoo asiitii biyya keenya nu filachiisaa biyya keenyatti buune isa booda silkii keenya itti buuna kunoo akkuma kan argitan Itoophiyaa dheeraa biyya keenyatti buune isa booda SMS ammoo kooliin kan jedhu nu gaafata. Haaluma kanaan koolii goonee yoo barbaanne immoo SMS goonee fayyadamuu ni dandeenya. Kanaafuu SMS waan mijataa waan ta'eef kunoo akkuma argitan SMS dhaan fayyadamnaa bilbila keenya asirratti naqnaa jechuudha. Isa booda erga bilbila keenya asirratti naqneen booda itti erginaa isa booda koodii inni nu erge sana asitti gashuudhaan chaanaalii keenya verified godhannaa jechuudha. Kun ogaa akkuma argitan koodii inni nuuf erge qabaa nuuf dhufee jira. Koodii kana asirratti gashina jechuudhaan. Ammagaa kunoo bilbila keenyatti godhannee jirra. Ammagaa kana fuunee itti ergina isa booda YouTube chaanaliin keenya verified godhee seeraan jalqabee jira jechuudha. Garuu YouTube chaanalii banannee kana verified bilbila keenya wajjin goone taanaan YouTubein keenya seeraan hojjechaa hin jiru jechuudha. Kana dirqama gochuu qabna. Kana booda gaa amma gara chaanaliitti deebina. Gara chaanalii studio keenyaatti deebinee ammas wantoota sirreessinuu qabna jechuudha. Amma gaa akkuma argitan YouTube studio keenyatti deebineerra. Monetizing isaa lakkaa'uuf hin jalqabne. Kanaaf monetizing isaa akka lakkaa'uuf steepota adeemnu qabna jechuudha. Ammallee YouTube settingii sana keessa seenuudhaan biyya keenya biyya Itoophiyaa yoo ta'e nuun hin hojjetu. Kanaaf biyya keenya kana jijjiiruun nurra jira jechuudha. Biyya keenya yoo jijjiirre malee nuuf hin hojjetu. Itoophiyaa keessatti waan YouTube hin hojjenneef kan keenya wajjin hin hojjetu jechuudha. Amma kun akkuma argitan inni nu sila verified goone verified ta'ee jira jechuudha. Mallattoo magariisaa lamaan isaayyuu agarsiisee waan jiruuf YouTubein keenya verified ta'eera jechuudha. Amma immoo akkuma isiniin jedhe YouTube keenya kana gara monetize'itti deebisuuf yookiin akka inni lakkaa'u monetize isaa akka inni jalqabu gochuun nurra jira jechuudha. Kanaaf as gara kanaa deemnee biyya keenyaaf jijjiiruun nurra jira jechuudha. As keessatti wantoota adda addaa guutuu ni dandeenya. Taagii warroota ittiin wantootaan guutuun ni danda'ama jechuudha. Asumaan kun ogaa akkuma argitan wanta namni isiniin jedhe jijjiiruuf hin jira. Basic information kan jedhu kana jalaatiin biyya keenya jijjiiruun nurra jira jechuudha. Kun ogaa amma banuuf jira. Amma kun nuuf baneera jifame. Basic information jalatti arganna jechuudha. Wanta kana setting keessa basic information isa booda biyyi keenya biyya Itoophiyaa irra godhinaan monetize lakkaa'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf naannolee deemnee biyyoota garaagaraa irra kaachuu dandeenya. Amma fakkeenyaaf United States irra kaadha. United States irra godhadha jechuudha. Kun ogaa irra godhadhee jira. Isinillee biyyoota barbaadan irra kaachuu ni dandeessu jechuudha. Garuu Itoophiyaa irra keenyaan isiniif hin hojjetu yookiin monetizing isaa lakkaa'uu isiniif hin jalqabu jechuudha. Asirratti immoo taagii fi yookaan wantoota namni keyword yookiin wantoota namni ittiin isin argatu gochuu ni dandeessu yookiin search isiniif godhu jechuudha. Gadaa amma fakkeenyaaf gadaatu jedhee godheera. Akkuma kana gochuu ni dandeessu. Maqaa namni ittiin salphaatti isin argatu jechuudha. As keessaan illee waan baay'ee hojjechuu ni dandeenya. Waama ta'u setting isaa kana keessaan haaluma fayyadamnu sanaan irratti hundaa'uudhaan waan garaagaraa sirreeffachuu ni dandeenya jechuudha. Amma as keessaatiin
kan no it is not for a kids kan jedhu kanarra keenya jira garuu yoo for a kids yes for a kids kan jennu channelin keenya siiraan nuuf hin hojjetu akkasumallee subscribe namni gochuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf not made for a kids irra godhannaa jechuudha. Amma save godhanneerraa kunoo akkuma argitan monetizing ilaal utuma isin argitanii jijjiirameerraa jechuudha. Lakkaa'uu jalqabeeraa jechuudha kunoo. Haaluma kanaan monetizing isaa lakkaa'uu jalqabee jira jechuudha. Settingii keessaa warroota kana otoo hin jijjiiriin YouTube chaanaalii banachuun ni dandeessanii jechuudha. Haaluma kanaan ammallee wantoota adda addaa sirreessuun irra jira. Haaluma kanaan deemtanii gara settingii isaa keessaan illee akkasuma footoo yookiin footoo chaanaalii keessan irra godhattan illee kun haaluma kanaan kabarii isaallee jijjiiruu ni dandeessu. Haaluma kanaan as keessa deemuudhaan jijjiirrachuu ni dandeessu jechuudha. Haaluma ammas nutti agarsiise kanaan godhachuu ni dandeessu. Asirraan kabarii yookaan footoo suuraa keessanillee piroofaayilii keessan irra godhachuu ni dandeessu isiniin jedha. Warrooti chaanaalii koo haaraa taatan ammallee irra deebiin gaafadha. Chaanaalii koo subscribe gochuun mallattoo bilbilaa cuqaasuu nu hordofaa isiniin jedha. Amma gaa chaanaliin keenya kireetii ta'ee raawwatee waan jiruuf yeroo itti aanutti keessatti immoo haala ittiin viidiyoo jalqabaa yookiin yuutuubii keenya irratti viidiyoo jalqabaa upload godhannu isinitti agarsiisa. Kanaaf isin illee hordofuudhaaf chaanaalii koo kana subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha jechuudha. Waan daawwattaniifis galatoomaa. Chaanaalii koo ammallee subscribe like share gochuun hin dagatinaa. Amma yeroo haala hammaa isteepota hammaa isinitti agarsiise kana fayyadamuudhaan illee isinillee wanta barbaadan fayyadamuu ni dandeessu yookaan haala hammaa kanaan yuutuubii chaanaalii keessanii kireet godhatanii ofii keessanii itti fayyadamuu ni dandeessuun isiniin jira. Waan hordoftaniif galatoomaa. Ulfaadhaa.